السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكمل جرتني فيا كيسني ماتين والهابر يوتيوب channel كينيا نتينا جرا الحمد لله حتى وانتو كبردين في ciree salphaatti tokko baay'ee salphaatti tokkoon qabadhee dhufe gara hojiitti adeemnu hordofa. Akkuma agartan kun shunkurtiidha. Shunkurtii keenya kattafannu. اوكي akkuma agartan kana shunkurtii keenya kattafannee eegakaane maxooshaa qopheessee jira. Maxooshaa keenyatti naa jechuudha. Sana booda maxooshaa kiyya akkuma agartan kana maxooshaan dhaqee jira. Istoofiitti banaa jechuudha. اوكي sana booda shunkurtii koofidee jira. Istoofiitti banadha jechuudha. Istoofii kiyyatti banee jira. Kanuma bishaan haa xuuxatu. Shunkurtiin keenya bishaan xuuxatu hin eenna. اوكي shunkurtiin kee akkuma argitan bishaan xuuxaa jira. Sirriitti akka inni bishaan xuuxa'eena. Okay, oil itti godha. Oil kiyya olive oil kana isa kana itti godha. Isa kana fayyadama. Higa isatti goone booda soogidda itti goona jechuudha. Okay, sana booda soogidda itti goona. Soogidda kiyya akkuma agartan kana mankaa matana takka jechuudha. Okay, sana booda qullubbii adii, qullubbii daakkamaa isaa daakuu isaa gogaadha. Mankaa takka itti goona. Manga shunkurtiin keenya akkanatti. Okay, sana booda timaatimii muree qopheessee qaba. Timaatimicha itti goona. Beekaatumaan butuchuu didee timaatimii akka akkana ta'u fedhee tumaani. Okay, hanga shunkurtiin keenya timaatimiin wal fudhatuuf avocado akkana muree qopheessine kana adda yaasna jechuudha. Kana fayyadameen adda yaasaan. Albeellee fayyadamuu dandeettani. Okay, sana booda avocado kiyya kana qopheesseera. Amma ka qulallaanii qopheessin isaan killee lama fayyadama. Killee kana lama agartan kana lama fayyadama. Killee okay, sana booda killee keenya itti cabsina. kun wal fudhatuuf hinayna jechuudha. Killee naga firfir jedhuuf hinayna.
jedhara akkuma agartan sirriitti illee goosenu yoo gogelee namatti hin tolu nyaata. San booda avocado dura qopheessite namna jechuudha. Ani avocado gutichee naachuun jaaladhu kanaan namoo hundu akkuma amala isaa fayyadama. Ani immoo moor kanaan nattola keessaa yoo mul'atu nattola. Namni gariin hin butuchaalle avocado sirrima butucha. Immoo akkuma agartan kanatti fayyadamuu jaaladha. Kana waliin geenye booda daqiiqaa takkaaf akka wal fudhatan avocado oo'ee akka seenu goosna eeyna jechuudha. Ibidda immoo baay'ee jalaa gadi qannasna hin gubata waan ta'eef amma killeen gaheera akka hin gubanneef ibidda loorra kennaa jechuudha. Isa gadaanaa irra kennee eeyna jechuudha daqiiqaa takkaaf. Daqiiqaa takka booda qonda barbareedha. Qonda barbareellee maankaa mataan takka maankaan toni lakkoofsa tokko tuqaa lama baay'ee isii xiqqishoo taate jechuudha. Bode sana booda qaariyaa firee takka kana butuchee kattafe fireelleen dabree keessa jira. Yoo nama gubu appitaayitiin namaallee banama. Gammada fanii ta'a nyaatanii saniif jechuudha. Baay'ee nan qabu. Qaaraa eegetti goone amma geessuu keenya beeksisnaa jechuudha. Dhumatuu isaati haaluma kanaan hojjetame karaa salphaa ta'een kursi baay'ee mi'aawudha. Sisteema kana fayyadama isin hunduu mana keessanii. Daa'immanis nyaachuu danda'u. Qaaraa yoo barbaadan itti godhuu dhabuu dandeettu akkuma fedhii abbaati. Kana jira kun halluun isaayyuu baay'ee. Okay, ciree kiyya kana fakkaata. Yoo barbaadan buddeenaanis yoo barbaadan daabboodhaanis fayyadamuu dandeettu. Isa ajaa'ibaa kan ta'e tokko buddeenaan amma ka ajaa'ibaati. Banagaraatti la'aan kan fayyadame avocado isa lamaa fi killee lama fayyadame timaatimii firee takkan fayyadame akkuma argitan san. Bismillah. Ciree ajaa'ibaati. Mana keessanii hojjettanii akka naaf barreessitan abdiin qaba. Warroonni haala taatan maatii nuuf ta'a. Kuwwan immoo share gochuun, like gochuun, subscribe gochuun nu cinaa dhaabbadhaa isin jaa ciree nadhaaf qabadhee dhufe isa kana fakkaata. Baay'ee mi'aa mana keessanii hojjedha. Yaada keessan naaf barreessaa qophii biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.